Way obboleessa kiyya dawwalee umrii dheerataa. Hello? Hello. Oi! Akkamii obboleettii kiyya, nageenyaa qabdaa? Nagiyaan qaba yaa obboleessa kiyya, akkamii jirtaati? Alhamdulillah, galmatti si yaadeetiin bilbilee. Akkamii, manni dhufee? Way bar umrii dheerataa, anuma ammaan tana mana keessa deddeemee si yaadu jiru dawwalte atu. Oh my God, qalbiin obboleettii kee wal galchee. Akkamii jirta, nageenyaa qabdaa? Alhamdulillah, wallahi amma manni jibsanillee dibanii jiranii, lafamaa fi waan takka takka hafe malee manni dhumate. Hedduu jiraachuu. Ee. Nammaa 7 takka booda dhufuuf hin deema. Hayyee. Wanni dhufuuf ammaas manni fuudhuuf hin dhufa jechuudha. Yaa Rabbi si magan, baatuma takka naa kan digaa manni hin dhumne ganaadha. Umaa irratti nama qabu dhufeeti baatii takkitti isaan mana kiraa keessa taa'uun uma taa'uma. Hayyee, bas rakkoon qabu, yoo kan dhuftu ta'e mana siif hin kireessaa. Maal abbaa jaartii duraatiinis bargaa wallollee. Hayyee. Adda baane, tanaaf hin fuudhuuf hin dhufaa jechuudha. Tabiraa fuutaa dura yaabaleessa kiyya, jaartee heddumee sun gaarii miti. Lakkiin haadhaa jaartii waan yeroo naa goote fuudhinaan jechuudha. Fuudhi siin jette. Adda baanee jiraatii kan yeroo. Haa. Taphachaa mana barjaadhaa kan isiin jechuudha fuula dura tolchite. Akka ajaa'ibaatti sii tolchelaan mana barcaa ajaa'ibaa. Maal abbaa akkasii fooshin ol jirti jechuudha. Fooqiinis dhumtee, manni barcaatti sun maashaallah fakkaata. Akkuma ati jette sallaa fuula gara galchee karaa barandaatti fuullee achi gara galeetti sii tolche. Akkasii bakka inni taatummaan tana ni dhufaatii gara bareedaa kanaa. Hayyeetti sii magaa Iskandarii fi Abdittis. Dhufeen na laalee. Silaa manuma kana keessa fuutee baatii takkitti tana obsitee das na jaa wallaahi. Uumaa bineensaan dhufee deema. Hayyee. Uumaa fudhadhoo yaaddeetii. Hayyee, obboleessa kiyyaa. Bye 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 bye. Hayyee, nageetti. Mee iskee tokko yaameetiin gaa mana na wajjaa barbaadu. Hello. Eessa jirta? Asumaan jira, asumaan jira. Way mee dafii koottu mee. Ayyee, dhufe dhufe. Dhufe. Iskandar. Oo. Dhuftee? Dhufe. Koommee seeni. Maal fardummaan akka na barbaaddu kun? Way fardii jettee ustaa siifin himaa. Guyyaa 3 hafe saayibni kee dhufuudhaaf. Fuudhaaf dhufuu deema. Manni kaane taatu fooqiin jaaree waan hundinuu dhumte. Waa xiqqashumaa hafe, obsi jennaan didee amma hunda dhufu jira. Amma kanin siin jiru mana kanatti aruzallee godhuun fedhuuf manni kun ni xiqqaate beekta. Mana gibbii guutuun fedha, gibbii guutuu, gibbii bal'oo. Gibbii jechuun mooraadha. Ee, mooraa bal'oo. Ayyee. Fuudhaa deema naan jettee san? Ee, fuudhuuf. Intalti inni fuudhu tamiti boo? Wajji ilaalla. Intala haasani beektaa, gibbii teessan keessa tagaltu hayaat sankaa. A'uuzu billahi. Intala nagayaati. Boo nama nagayaa laaleefiti. Lakki lakki, intalti san. Intala tana ilaaluuf hin qaba. Ganda kana keessaa nama nagayaati intalti san. Bal'inaan haasa'ina waan Ayyee hundaa deema yeni haasa'u. Ayyee. Ayyee. Hayaat. Laal gaa, amma akka sin jedhan ganda kana keessa nadhoo hunda laaleetiin si filadhe beekta. Wanni inni si filadhees takka haati teetis nama nagayaati, atillee nama nagayaati. Obboleessi kiyyallee nama nagayaati. Obboleessa kiyyaa fi silaalee har'aan tana si yaame. Obboleessi kiyya Ameerikaa irraa dhufee jira. Akka ati sanaaf heerumtee waliin asirraa deemtaniin isin tanaan si hima jeetiin si yaame, irra akkam jettaati? Inni amma dura fuudheen jiru. Fuudhee jira. Ilmaan illee lama qaba. Laakiin ammoo jaartii hojii adda bahanii jiran. Duuba akkamii nama fuudhee hojii amma nama fuunee bara hin ulfaatu. Jechuun kun bar nasiiba, yoo inni sii ta'e jaartii fuudhee adda deeman. Namni fuudhee yoo waliin jiraatee irratti si idaachuu fedhe faan rakkoodha malee, eega takka heeraa fi seeraan adda deeman homaa hin qabu. Kun waan takka illee ni qaba jee yaadu. Waanuma hundaafuu ati obboleessa kiyya ni dhufa, ni agarta, ati illee haalaa fi amala isaa nama nagee ati beektaa, miskiin obboleessa kiyya. Inshaallah. Ee. Ayyaa. Ni ilaalla. Ayyee. Intal faate! Way faaxeen tunis nyaata godhu tattaaga tubadha haya. Nyaanni jira taa'ee. Nuuraddiin! Nuuraddiin! Way hoggaa keessummaa bira gattaa himee. Hin fidne? Ayyee daddafi kottu tattaa taphadhaa hin danfaate nyaata tokkoon laalee dhufaate. Haasawaa taphadhaa dhufee lakkii waan qabu ta'a nyaattanii deemtanii wayina ta'a. Dhugaa dhugaa dhugi dhugi bishaan illee. Maal kana bira? Homaa hin qabu darara hin qabu tattaphadhaa hayaat taphadhaa hayaat. Hayyee. Geelee haa. Wayii du'aayin gaafa san sii godhe wallahi galumarraan si godhe yaa geelee tiyya siin jaaladha. Hunoo rabbi nurraa qeebale gaa alhamdulillah. Ginnaan wallahi billaan heeruma kana ittiin jarjaru. Maal? Boruma keenyaatu heeruminaan ja'a malee an xiqqoo barnootaan qabu barachuu jira beekte. Hay geelee diyaasporaadha bar kiyyaan maal taate? Inni diyaaspoorummaa isaa didee oduun tahin barnoota ittiin jira. Hangan qaraatii kana fixadhee bakka takka gahuutiin jeetiin taa'u jira duraanuu. Ahlayyoonni qaraatii kana ficcisiisee na wajjin ta'uu yoo ta'e homaa rakkina qabu hireen qooda rabbiiti. Rakkoon qabatu sanimmaa wal taataniiti. Geelee egaa haa qaraatiin finne nuti warra qaraatiin fixee lafa taa'u kanatti fireecha as garagalchi gaa maali? Hay maali geelee geelee irraa hin hafta. Lakkii lakkii aniin taphadhanii beektaa fi tapha kiyya kana hedduun tattaphadhan irra ilaalii qaasi wal beektaa gaafana. Haa jechuun gaa dhalaan zamanaa nama namtu beete saniifin siin jee. Lakkii lakkii nama akkasiitii miti. Yaadiin akkas bakka san hin dhayne ganaan. Geelee teenya wanni isiif ta'e nutiifis ta'ee jira. Ayyee keessummaa jira. Ho, salaam alaikum. Hai hai. Amma diyaaspoora. Feesbuukaan si araarse. Wayi si keessatti hafteefi. Gaafas isa abaluma kee takka takkaatu karaa irraa si baasee ture homaa rakkina qaba. Tanaan siin jaame. Kami jirta? Nagee hono. Fayyaami. Nagee fiilo. Biyya teessan Oromoo ganama irraa hunoo gulama liqachuu hojii ammaa wajjin. Ee wallahi. Akkami salaattiin tokko Abaan nama nan gaggaafatin. Nama nan gaggaafatin yoo nama na gaafatte wayin balleessa. Maali kun cufte? Ee gaafa kaan sanitti wal dhabnee ammas. Ay. Histii naan jettanii. Ati dhiisi An gaarii bakkaan si yaadutti gaariin tiyya hundi yeroo hunda rakkuma taati. Amma keessummaa jira ati gaa. Keessummaa irratti gaa nama na gaate. Waan hedduun haasa'an. Akkam jetta hayoo? Amma iska keenya amata dabrees amata lama dura giseen dhufe karoora mataa isaa qabadheetiin dhufe mataa kiyyaa jechuudha. Hayyee. Dacha abbaa kiyyaa sanarratti mana ijaaruudhaaf ammaan tan alhamdulillahi obboleettiin tiyya xumurtee jirti dachii san xiqqishoo finishingirra jirti. Isa gubbaan Barana hoo maaliif dhufte? Barana jarjareetiin dhufe mana sanis ni ilaala. Fuudhuudha. Saati jinni sii maasa. Fuudhuuf hin deemaa unnoo tanii fuudhuuf deemu isiidha obboleettii tiyyaan naa ilaala obboleettiin tiyya naa ilaaltittis taatee jirti hin qaqqaanfatin gaa. Akkasii isin jaa. Tami isii. Ni beektaan isa? Niin beeka wasirrittiin isii beekata. Isiidhaan fuudhuuf deemaa waliin si barsiisame maqaan isiitilleen Hayaat jaamti. Ollumatii wal na barsiiftaa silaa? Ollaa kiyyaame sirrittiin beeka hay. Ollaa keeti isa? Eega. Ollaa oro. Amala gaarii qabdi humna hoggaan arge kana keessatti gaa. Dhuga. Dhuga. Akkasiiti amma mee kirinji. Kirinji obboleettii tiyyaa wajjin waliin haasoftaniinsa. Egaa akkatti waliin haasoftan kanaan an karooraan qaba fuudhuudhaaf hin deema obboleettiin tiyyaa si himuun dhabdu akkaan jaartii qabuu fi ilmaan lamaas akkaan qabu jaartiis achitti hiikeetiin dhufee waltan isaanii horiikne adda baanee jirra jechuudha. Tanaaf akka isin si himte sanitti si fuudhuudhaaf ati hayyamtee na qeebaltee jirta mee. Ani barumsa irraan jira. Barumsa kee yoo na ficcisiistee na wajjin taate maal rakkina hin qabu. Yoo rabbi jee waan hundaafuu warraan qaba. Aadaa qabna nuti akka aadaa keenyatti warra keenya dheedhee warra keenya hayyaman dhalaan dhiirumaaf barattee homaa rakkina hin qabu rabbi jee. Okay, yaada bareedaadha. Garuu immoo kutaa meeqa baratta amma? Amma 11. Fagaattuu amatuma takkaa si hafa jechuudha. Eessa baratta? Aanaa jadiidaa. Jadiida, okay. Wanti diiniyyaadha baratta jechuudha. Karaa bareeda qabatte waan barbaachisaadha waan akhiraaf illee namaa tolu barachuu jirta. Yaada kee kanaan ni deeggara dhibbarraa dhibbatti ni fixatta. Geelee tee tana hojii qaraatanii? Geeleetii hojii qaraatanii. Eenyu siin jaan? Mashallah. Ati hoo? Sa'diyaa Nangaa. Maqaa bareeda qabdan cufte keessanuu akkasiiti. Karoorri kee bareedaadha. Yaada kee kan anis hin faallessu jechuudha. Niin deeggara. Hanga barattus achi maallaqa si ergaatiin barnoota kee ni fixatta. Garuu immoo waan takkaa jira inni haa gooneeti. Akkasitti footoolee teetii fi waan takka takka viidiyoo ragaadhaaf jechuudha. Achi fiizaa si fixuudhaaf wanti cufa asii fuudheetiin deemuu qaba. Kanaafuu bareedaadhaati. Hamdiyaa! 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 Ooy! Maal godhu jirta? Laaqana fidu jirra bar. Laaqana fidu jira. Dafaa fidaa gaa laaqana Ayyee. nyaanneeti wanti jennaati. Ayyee ayyee. Saayimni kana ilaala jira jilaal. Agarteemi. Laqaachi. Agartee agartee. Ana ilaalu jira. Nama fedhaa bar. Gumii kana laala. Silaa nama fedhu jira bar. Gumii kana laala. Bismillaahi. Ani jokkuma ariifate jilaale mee kana ilaalu jira. Bismillah maal si ilaala? Si jaalate? Si fedhe? Ee nama fedhee jira. Si jaalate? Gumii kana laala si jira. Hayyaa. Nagaa malaa bilaashuma. Muraalee si eegu jira. Ana na ilaalu jira. Ana na jaalata. Mee oggu takka hayaatiif bishaan du'aatiif sijaajaa fidiif. Hayi sheekanni qabbaleessa kiyya nyaataan fidu jira bar. Keessummaadhaan sheekanni keessummaa ta'eeti bar keessummaan tun. Ayyee ayyee khayr. Hayyee. Sareef maal naa himte naan hin dhageenye bar. Way gurbaan reefu nu lallaalu jiraan sin joo jiraami. Bismillah akkana ijaan gumee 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 akkana Michoo lallaalu siin jira. fuudheechu jiraan atoo maal haasa'u? Yaa rabbii kiyya anaa ta'eefi gumee akkana na lallaalu jira kana jalaa gubbaa kana lallaalu jira. Auzubillah. Hayi maali geelee reefus akka safaaxaa gootee nuuna hixe kaardii dhibbaa maali? Akka taphaa gooteetumaa nuuna hixe geelee teetirraa dinaafin kaa geelee. Geelee ati maaliif dubbii tee jala qoqqottaanii taphadha taphattiin jira na beekaa miti dubbii tee jala maa deemtaati. Jechuun reefun tanaas akkuma taphaa nuuna hixe ammallee mucaan akkana jiru jirtaniin dhagaa miti. Nasiiba ishii tolchaa nuti illee nuu tolcha. Saniifuu dubbii tee jala qoqqootiin ati ammoo wallaahi waan biroo si keessa jiraawu. Geelee tapha ta'uu dhugaa ta'uu wanni akkanaa nurraan bareedu silaa firaa dhiistee hedduu das na jaa ture. Gulama jettee jecha kana jechuun ta'uu qabu ture yaa wanni akkana sirraan bareedu. Isin irraa turemi? Rakkoon qabu kaasi bakka ni ana. Maali? Nun deem deem lakki ni deema. Hai hai maali taa'a. Ah lakki ni ana. Eh? Ni ana lakki. Gahee jechuudha. Laaqana eeggatanii duuba. Lakki lakki guyyaa biraa deemnee yeroo bijanii deemna amma. Bakka ayyaa amma harkeen qabnu kaasee. Haa egaa isinitti haa baru dhabamina. Inshallah Yoo rabbi jee iftaan isa dhagarra. Ayyee. Niin bilbilee. Ayyaa ayyaa. Abshira isiniin gaggeessamee. Numa arteetitti funnu funnu jechaa kutani. Diyaasbooruma isaan jaa kan akkattiin itti taphachuu ta'a kan itti taphachuu ta'a. Haa deeman haa deeman maali? Haatiin maal sagaleetu ni deemti? Carbee haa seenani. Alhamdulillah akkumaan an fedhu san rabbi. Adeeroo na dhagaye. Reefu ni beeyta akkanaan jettu bar mooraa takka waliin galla. Amma gaa hammeenyuma siitiin sii odeessattee anaa fi ati irra wal diduu keenya. Dhageeffadhu si finima. Feetu na amani feetu dhiisi. Michoon ni badduudha jette. Mana caffaraa garteemi osoo guyyaadhaan bakki itti caffaran jiraate mana dachii jalaa dheettee nama caffaru. Ni iyyaala jette. Jarjaraa waraabeessaa gaafa loonii ciniinee jette Oromoon. Haadhasii innaa cinquu keessa dhukkuban qabsiisin hin qabdu. An dubbii tee tana cufa takkan amanu. Maaliif naan jee? Feetu amanuu feete dhiisi. Siimeen. Hiree dhalaadhaa dura maa dhaabbatta dhagayi. Aboo dhalaa wayii nan fuudhaa himi atii fuudhaati. Duuba amma waa'ee isii kana cufa naa himu maaliif barbaachise? Adeero. Isii waan kana gootu agartee ati. Silaa dacha siimee irra naa jira. Aannan adiidhaan gas hin jaan siin galuuti. Nageetti obboleessa kiyya. Dhaabi. Amma walumaan agarra. Waan kana immoo irra gahee intalti tun nama nagaa yoo taate anaa fi ati abadan inumaa'u saahibummaan teenya adda. Ati duraanuu gaa nama si yaadu hin feetu. Akka tana dura asitti jettee hanjamaan nu goggoote awwaan mata akka osii mullee hin ta'uti. Bakka hin taanetti hin kufiniin siin jedhan. San didda. Aya. Hamduu obboleettii tiyyattiin immoo waan kana isinis nu wajji haa laaltu mee. Eelee bilbila bilbila wayii faqartee miti. Kun olaal jaartii isaa dabaleen isaa wallee. Ati as kaayee silaa nama biroo taate asis si bira dubbisa ture. Jaartiin isaa waan dawwaltee achi deemee dubbisi. Saniifuu waan jira jettee fi kanniin siin jaakeenitti waan biroo wanti niin sii dhaamu jiru. Saniifuu jira jettee kan ta'e ittiin taphatin. Hai Saadiyaa maali geelee? Maali miqqanyummaan dillee ati ooftu kun deengaddaas akkas jette micoo kana rabbii godhee fiigaa biyya alaa isii baase nutillee rabbii jala nu godhee dhumaa yoo nu baasillee hin beeynu nuti maali miqqanyummaan dillee kun geeleeteeti miti jalaa hafigaa maali akkana istii namatti ta'uu anaafillee yoo naa dhufe boru karaa keessa numaa jechuudha. Hai maali ati deengaddaas anuma jira dalagachuu maali dalagaa biroo hin qabdu. Deengaddaas dhuftee geelee dhuftee kun hundi jettee mana jechaa kutta wajjii gati. Saniifuu ishii jala akka namni isii yaaduu taate ishii jala wanti deddeemtu yoo ishii jala lallachuu feete ishii jala lallachuu danda'a. Micoon tun ajajaan ani itti kan hin finne moo maali? Mee itti haa bilbilu. Hello? Akkam goote? Jarri akkana wal afeeru jira laal. Waliin dhadheessin jenne waliin dhadhoine. Akka akka ajaa'iba kana wal afeeru jiran saniifuu waan goonuu dandeenyu hin jiru bakka. Aboo deem badoo. Deem boonarraa. Amma ol fuudhuuf deeman kunoo aruusni isaanii cidhni isaanii ga'ee jira jaan kunoo. Deem. Hayi. Maal taate naan lollolta isa sunufu? Bagaan lollole. Maaliif naan lolta? Anaa. Oo sinarraa ishi. Sanuu narra cufti isa. Bakka an wanti kun kuma geeleetii fi kamaa kana daa geeleetii yaa bar. Numaa humnaan lollola numaa inni baasa qabaa hunumaa. Hayi. Finaalii isa. Way ajaa'iba xiqqoo duraa. Jee ammaas obboleessa kiyyaaf waan hin taane haasa'e mucaa kan akka uumaan irraa ta'an. Ha Iskandar kun akka uumaa godhatame. Maaltumaa isaan gee ammaas dalagaa tana keessa maaltu isa naqe? Tamii bareedduu tamiin naamusa qabaa isaa beekaa anuu laaleetiin waan naamusa qabu isaaf laale. Hinaaffummaan akkanaatuun ta'e isaa dhufte inni. Dheengaddaas waanuma akkanatti obboleessa kiyyaa ijoollolanii dirqii walii araarsine. Ammaa sun fidee waan hin taane intalti maarree intalti mirriyoo maaltu isaan gee? Baasa qabaa'uu naaf samee bikkuma intala san itti beekuun isa gaafadhaa'u. Waay. Obboleessa kiyya guyyaa lama guutuu hunoo dubbuma tana osoo yaaduu guyyaa lama hin rafne. Haa. Sammuun isaa hafuuraan fudhadhe jee dhufa hafuura maal fudhataa oowwii garaa bu'ee amma faa taatu. Naafii isaa dhaabbadhu. Maal namni akkanaa kun? Aboo? Aboo Iskandar? Na dhaga'i mee dafii naa kottu. Baasa qabda. Dafii. Dafii kottu amma daqiiqaa tana keessa dafii koo. Ish. Maal isa namni akkanaa? Koommee. Fardummaan akka na barbaaddeettu maali yoo? Ati rakkinnummaan nurraa qabdu kun maali? Hayi akkam jechuun naan gala. Rakkuma ta'e kana natti himiree maali rakkoon ati qabdu? Obboleessi kiyya atiini naa laali siin jeemu anaan naa laali naan jee intala. Atis faradaan nu jidduu deemuu eegalte. Faradaa maali? Hayi maal rakkoo qaba yoo naanis laale? Maal altaaf naa laali siin jeeni? Siin jee naa laali? Anaa miti laaltuuf. Wannummaan ati tun bareeddu, tun fakkottu, tun maarree, tun mirree itti haasoo odeessituuf maali? Saahiba yoo irraa laale. Anu laalee fi gingilchee ganda kana keessa hunda laalee gingilcheetiin baase wanni ati deebitee waan ani laaleef jidduu seentuuf maali uqa? Ati eessa beekta dhalaa dhiiraa beeka dardara gandaa beeka malee ati akkami beektaa? Naa beeka jetta. Dardarri tanuma akka isaa beeka. Waan xiqqoo kana kola ol feestee gaara gootee ilaalin ati. Niin beeka sirriitti hin beeka. Maaltu siin gee nu keessa maa seenta maaltu siin gee dheengadda dubbii waliin laaqeetiin dirqii meeqa waliin si araarse arraa tana gisee fidde maali? Intalti anaaf naa ta'a. Boo intala ol feestee ilaalin yoo feete oka kaayedduuti. Ee okaan kaayada ka isaa bee dubbii teenya keessa. Saahiba kiyya jeeti malee anganaa isinitti isinumatti hin dhufu. Nutti hin dhufin yoo kan nurraa deem kana. Oo deem nurraa. Deem. Ulfeessitanii Maaluma hunda oo deem nurraa. Hinaafa akkana si godha deem nurraa achi. Aruuza maaliin dhufa nutti hin dhufin aruuzaa kun. Maal nutti ol deebista? Maal nutti ol deebista jedhee? Maali maali? Kutee maa deebista karaa qabdee ati? Eske obboleettiin tiyyaa hedduu sitti aartee jirti. Akka agartu kanatti. Aara. Sagalee sun qaba. Dhaga'i eske obboleettiin tiyya hedduu sirra laaltee jirti. Hedduu sirra aartee jirti. Gocha godhamuu taane takka gooteeti. Gocha fokkotaadha kun. Dhaga'i ati dubbii namni sii odeesse kaateetuma waan hin jirre dhufa natti himtee garaa kiyya kana nu balleessite guyyaa lama guutuu rafne obboleettiin tiyya kan na hojii rakkachaa bulte. Inuu an haalaan si amanuu ture. Amma booda immoo si amanuudhaaf sammuun itti si amanu san guutamee jira. Dhaga'i mee ati hiree intala tanaa dura dhaabbachuu kee maali? Moo hiree tiyya dura dhaabbachuu kee? An isii yoon fuudhu maaltu sirraa irrata? Yoon isii fuudhuu baadhees mee maaltu sii guutama? Tanaa bara rakkinni kee. Dhaga'i iskee an biyya alaatti wanni dhufee fuudhaaf saayibottan kiyya cuftunuu aruuza kana irratti naaf argamuu qaban je'eeti yaade ture. Akkaan ijoollee birootillee aruuza kana afeerree na godhuudhaaf yaada fokkotaa takka na keessa uumuuf kaate. Garuu immoo akka keetiitiin intala tana akkaan hin fuune godhuuf kaate. Duuba guyyaa sanillee bargudee naaf himtu maaliin siin jee yoo dubbiin ati jettee tun intalti tun qabaatte niin dhiisa isiitu hafa. Yoommoo dubbiin ati jettu tun intalti tun hin qabaanne atiitu hafa saahibummaan teenya adda cittiin siin jee ture. Kanaafuu iskee hedduu hedduu hedduun sitti gaddee jira sitti mufadheetiin jira. Kanaaf ati hiriyaa gaarii takka yeroo ammaa kana dhabuurra 100,000,000 yoo dhabde irra jira. Kanaaf ati har'a hiriyaa gaarii nama si yaadu, nama sabaaf yaadu, nama aalii fi firaa fi ollaafillee yaadu, miskiinaafillee yaadu takka dhabdee jirta. Kanaaf hanga ati sammuun teetu qulqullooytutti odoo fuula kiyya dura dhufuu baattee natti tola. Kanaaf iskee dhiifama naa godhiitii yeroo takkaaf boqonnaa sammuu tiyya tanaaf naa kenni. Inni kadhattaasa. Maaliin kadhadha? Kadhaan dillitummaa. Kadhaan yoo galeef ilma namaa yoo ta'e yoo galeefin itti himu jira. Humna kana dura taa'u kanaami yoo galeef sammuu isaa tana daleessisuun wanni biroo hin jiru. Kanaafuu ati aara isaatiin sammuu hin balleessin, if hin jeeqin, tasgabbiidhaan haala tasgabbaa'aa ta'een aruuzuma kiyya kanaaf yaadi ati. Nama afeeri sababa isaatti ani intala fuudhuu irraan oolu. Maaliif intala qoradheetiin gara gaggalchee ilaaleetiin? Intalti naamusa qabdu takkasiin jirtu. San gubbaan intala sabboontuu Oromooti. Qalbii tiyyaatti na gammade. Anuun hin laalee bakka gaariitti hin gingilchaa. Akkasii. Ta duraa san saba sii hin waadhullee hin taane ilmaan lama hanga hojii dhalle san jeequmsa guddaan hin dhalin beekta. Tanaafin ta saba tiyyaa sabboontuu tan lammii siifiitiif hadoottu naalaan jeetiin sitti erge gizee iskeen dubbiin taane takka natti himi hedduudhaan laaqame ture. Alhamdulillahi iskee dhageessa intalti dhalaa obboleettii teeti waan akkanaa shira akkanaatti hin yaadin eessaa dhageessee mee duraati. Tafeetee yoo haa taatu dhalaan ta abbaaf taate jaartiilleen ta abbaaf taate ati bulfata malee isaa miti. Amma isa kanan kakadhatin nurraa ofi haa deemu an harkuma isaatu jibbeetiin jira mucaa kana. Aboo nageetti yoo annattiif hin tuttuulin. Deem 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 amallee abbaan dhiisu duraanuu ni beekna. Maarree intala nagaa intala maarree intala beektaa hime. Nageetti ganaa walilleen beeynu walilleen dubbifnu toora keessanilleen boo'i. Deemsi yaa baasu. Hoyi. Amala kana yoo masirraa buqqaa. Odoo ofirraa dhiifte wanni kanaa gaarii. Harta akkas hin geessu wanni kanaa. Warra akkanaati warri ciisa namaa fudhatu. Ajaa'ibaa bara. Mucaa kana hangam takkaan jaaladhaa hangam takkaan yeroo biyya alaa jiru sii bilbilee si gaafachaa ture ni beektaami. Garuu an nama akkanaa seenin. Arra booda immoo ilma namaa tokko hin amanne nama dhuuf deema. Garuu sababa isaatiin ilma namaa cufaatu firraa Hundinuu qorachuu wayii takkaa takkaa miti namni. Namni takkaa mi firraa hin qorachuu qabaan siin jee yaa obboleettii. Za'a ammaa kana keessatti maaliif beekta isa hundi gaarii ta'eetuma si seenee wanna ta'a hamaa agarta. Gabaala keessan dhufnee kabajuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu dabaala keessan dhufnee kabajuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Nama sa'aan dagaan daraaraa nama sa'aan dagaan daraaraa tattaphachiisa.